Gubachuu jirti. Wallaahi. Wallaahi. Akkamitti? Agubbaa lolaatti ammaa deema. Lolaatti ammaati. Akka wal godhatti silaa. Awoo loloo mucaan uummanni kun hambise yaa walloo. Wallaahi. Ah. Awa akkatti marmanaa baanaan akkana lolu jiru ana akka naannatti jiru. Na kaafte wallahi. Awa rabbiin irraa dhaabee uummata soomana ramadaana rabbi. Wallaahi rabbi irraa dhaabu inshaallah. Wallaahi garaa keenyaatti hirriibaa jette hirriibamaatti na qabachii lola. Arba. Arba. Arafat. Boo Arafat. Arafat. Way, boo maali hin kaane hanga ammaa tana maal godhu jirti? Maali boo? Way, furtee? Aboo maaliif fudhatiin furtanii? Way yaa Rabbi, nuti boo furree harcira nyaannee kaanee dhufneemi. Maali boo? Ati hirriiba isaa 24 kan walirra rafta kan nama biraa rafu jirta? Awarree kun irraa abbadhee rafeen irraa achi deemu. Reefu ni rafu. Way yaa haftira nyaannee siin jeeban. Awan irraa abbadhee guyyaa lammaffaa moo? Iisila. Homaa laasoo itti gurbaa. Way. Ete wajjin hin nyaanne? Ani amma nyaadheetiin dhufe gaa haftira hangamma akka. Khalaas akkas taanaan ani akkamatti rafee soomana malee hin fedhu ree. Nyaata dila san beektanii moo? Akkanuma raftee tiraa beedaatiin boruu soomante jechuudha. Egaa akkamiin ta'a? Aboo kan nyaata nyaadhu akka itti muruma nyaadhu akka jiran. Fedhu dhiisi maaliin furaaf an soomanii hoo? Hayyaan Dhaabee toon ji'a kana sooma. Nyaata fixeetiin dhufe itti biraan si hambisee kan itti muruma nyaadhu furii deebi. Ati amma ni yaadatte? Si waan bakka biraatti nyaatu jirtaa si seeme. Awwa gurbaa garaa sitti raraate rabbi si daadhu. Uff way. Timira gaasi shakkeetti timira si hambise nyaata mooniin fixee. Amma saamee? Amma sa'a 2 walakkaadha. Mee wallahi. Wallahi hanga sa'aatti lamaan goote. A'uuzi billah. Qoy waan dhibee hirriiba kan nama meeqaa rafu jiru. Awwa warra hedduu. Kana dhiisi gaafa akkam goota kana suma dhiisi. Maal? Bara kana yaadanii see. Yaa. A'uuzu billah. Boo dammayitee sila. Dammaqee dammaqee. Amsaanaan kaadhaa oole. Amsoolaa ni fuute, masqalaa ni fuute. Akkam godhuudhaaf sila. Amma maal nyaata maal jira abbuleeto? Amma ati gabbuu himeeti waan nyaatan hin dhabdu gaa garuu anti mana itti si'amsee deemtu kan timira kan dura nyaattu jechuudha. Maal koo? Oguu hirriibuu nama hedduu. Hirriibni qaama nama Duraan dhalattee mee usaa jedhan. Aboo hirriiba kan nama meeqaa rafu jiru. Haa gurbaa kanaan beeku. Inshaallah wallahi khayruma. Rabbi ilaalaa Inshaallah wallahi. wallahi akkasuma akkasitti irra jiranii wallahi. Oomee qonni ana oo dhayinee irraa. Amma isuman oofta. Aboo laal kun ammaan kara mataa oofu jira laa wallahi laa. Akka fiigu meelaa laa meelaa way gara. Kan namni ammaan tana barjaadhaa deemu. Boo dhaabbadhu mee mataamnis dura hin deemu dhaabbadhu. Eh? Garaan na hooqe. Ifiitti maruma nyaatteemi? Eh? Yoo amme. Eh? Walla. Garaan akka curuun akka rammoon garaan jirtu. Maal ati hirriiba dila sarrafuun? Hawa bar guyyaa lamaa wal rafee mucaa haa soomannee hawa manaa basantuu gurbaa hedduu na dhagamee keessa ture. Wallaahi. Wallaahi silaan keessa bulee illee nu hubachiisu. Akkam sila? Ayyee laal kun lola. Amma dhayine laal kun maxaa. Hawa beelee dafi tanuma fiti.